Buna isiniis numa galtan, abshiraa, ni galtan. Woboo isin galcha. Akkumaan jeetti waajjirri isaanii cufamee biyya san keessatti, biyya Su'uudii Arabiyaa keessatti waajjirri gartee isaanii cufame. Waajjirri PP cufameemi, waajjira woboo banama. Alhamdulillaahi, ni galtan yaa Oromootisha, rakkoo miti. Alhamdulillaahi, guyyaan gammannu arrarraa eegalee continue akkasuma wali dhaabbata ilaaga guyyaa hanqa qiyaamaan geessutti. Oromoorraa namni buusu hin jiru chirraa. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Oromoon harka tokko taatee wal taatee yaa aare aarri keessatti hima malee intala Musaa godii wanni ati gootu hin jirtu, mataa keetirra jira. Aari feetu dhiisi, gubadhu, dhayi, huccuu ta'e keessaan baatu, rakkinni hin jiru. Oromoon insha Allah bilisoomnee bilisummaan dhufte yaa Oromootiyya, abshiraa. Arra afaan Oromoo masaraan nigirtiitis dubbatti jiran. Arra afaan Oromoo kakatabanii babarreessanii Facebook isaaniirra mamaxxansan jaan. Abboo, waa ajaa'ibul ajaa'ibal qudura. Afaan Oromoo keenya haa dubbannu. Biyya teenya abbaa biyyaatti haa taanu. Qeeroo 5000 itti dhabne. Isaan kadhannee, isaan kadhannee, isaan kadhannee, isaan dadhabne jechuudha. Duuba arraa Rabbiin alhamdulillaahi humna wobootii wajji, humna Rabbiitii wajji, Rabbiin nu cinaa dhaabbatte, Oromoon alaa fi keessaa wal taatee tokko taanee tokkummaan keenya cimte. Guyyaa arra tokkummaan keenya cabtee sibiila taate jechuudha. Arra waraqaa nama maxxansanii afaan Oromoo dudubbanna jedhan. Afaan Oromoo dubbanna jedhanii afaan Oromoo barreessan. Warra afaan Oromoo dubbachuu dide duraan. Qeeroo 5000 7,000tti wareeyne. Alhamdulillaahi, arrallee taanaan boo galanni ka Rabbiitii fi galanni ka wobootiyyaati. Alhamdulillaahi, darsa guurrachuu jiran jan akkuma talabaan hin agarree. Talabaan ummanni ummata talabaan dura dhaabbatu wajji dalage xayyaara osoo cehuu dhuman. Arra isaaniis PPn kaan xayyaara ce'a, kaan kara Soomaalee ce'a, kaan karaa tokko bakki inni isaan ce'an hin jiru, kaan kalaa Qilinxootitti chiguurragaa yaabbaleessoo. Alhamdulillaahi, gaa guyyaan har'aa dhufe gaa kunoo alhamdulillaahi. Oromooti, du'aayii godhaa bakka jirtanii. Du'aayii bakka jirtaniitti fufa ammallee. Alhamdulillah, gammachuu namni tokko hogguu gammadee du'aayiin karaa Rabbii deebi'a. Du'aayii keenya haa godhannu. Namni muslimaatis sunnaa teessan salaataa. Maaliif? Rabbii keenyaaf galata galchine jechuudha. Alhamdulillah, Rabbii tokkummaa Oromoo kannee waboo jaalmarroo gaara keessa nuu dhiisee bineensaa fi leencaa fi qeeyransa bosona Oromiyaatiin bilisoomsa jee inni achi keessaa fi lafee duydaa nuu tahee, arra xurreen inni irra taa'e san arra bal'attee Oromoon cuftitti dhangala'ee galaana ta'e. Akkasi simatanii alaabaa bakka cufa dhaabbatan. Alaabaa isaan Finfinnee keessa dhaabuu dhaban boru dhaabbanna. Alaabaa afaan Oromoo dubbata. Dhaggeeffadha, masaraa san ni buqqiti, museum taati. Namni masaraa san keessa gattaa'u hin jiru. Masaraa biraa ijaarran. Yoo Rabbi je, insha Allah. Laal talamadaa ammaas maali? Mililik inni dachii awwaale san dachii baasee qabeenya Oromootiin akkasitti waan ni Mililik dhaabe. Haawiltii Mililik jammoo siidaa Mililik san dhaabe san, siidaa sanis insha Allahu rabbuna baysineeti. Oromoo gaafa Mililik jiru ajjeese san gartee akkasi fixe san, harma mulee fi harka muree fi akkasi dirgimnu godhe san, siidaa isaan sanii dhaabnee history isaa siidaa sanirra katabne jechuun waan inni Oromoo godhe laal. Oromoo qofti osoo hin ta'in sabaa sablammoota saba inni miidhe cufa history isaa akkasi kataban. Namni Mililik siidaa isaa ijaan Abiyyi isaan ijaaree Mililikinumaatu Mililik jedhanii kan siidaa Mililik achi garagala jechuudha. Amma akka Afgaanistaan uummanni Afgaanistaan miila waliin dhawanii harka waliin dhawanii batachan, warri gartee naman taane akka PP kun, warra akka PP san akkasi batachan san akkasi batachuu jiraatan. PPn hallayyaa keessa kutan. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Oromootiyya, gammadaa, gammachuu walit dhaabbatti. Xiqqaa guddaa woboo keessan bira dhaabbadha. Waan takkataniin gammadummaas. Waboo qeeroonii fi qarreen kutaa waboon isiin qabatte. Kutaa san keessatti miila keessan mana ol hin deebisinaa, qeeroo jala deemaa. Qeeroo jala, waboo jala deemaa jechuu kiyya. Qeeroonii fi gartee waboo jala deemaa, qarreenii fi qeeroon waan isaan fadhan fuudhaa fi yookaan kaayyadhaa fi akka Tigree sanit jala deemaa, biyya teessan qabadhaa wajjin akkas jechuudha. Wal jajjabeessaa. Aboo mukaa citaanii fi ilaal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Dachii samiinii fi dhagaan cufti woboo cina dhaabbatti. Rasaasni isaan dhawan lafarran bu'u, lafeerra malee. Woboon tiyya jajjabeen Oromoo, alhamdulillah, yaa ilmaan Oromoo isiniin boonna, yaa woboo tiyya isiniin boonna, yaa jaalmarroo keenya siin boonna, jaal dheengee keenya siin boonna, jaal buqqis siin boonna, jaallawwan cufa jaalmoohii, ammaas jaalmoohii kiyya siiniin boonna. Dhugatti san ilma kiyyaa bar jaalmoohiin boonna. Kakkasii dhalanii dhala ooluu wajjina ilmaan Oromoo cufti ilmaan keenya. Maaliif jennaan akkanatti gaa, alhamdulillahi rabbil aalamiin. Dhagaa boraafatanii. Dhagaa boraafatanii, dhuga ba'an tayaaboo, dhagaa boraafatanii muka keessa bineensa nyaatanii ah. Agabanii garaa isaanii hidhatanii. Ee wallaahi, agabanii garaa isaanii hidhatanii. Dhagaa boraafatanii. Dhagaa boraafatanii. Qabbana keessa. Hanqam takka gammadde yaa ummaa tiyyaatimma, hammam takka gammadde? Hamma nin beeka hammaan gammade. Wallaahi ladiim, addunyaa tanarratti gammachuun xiyye tanaa olii wayinaa hafte. Hin jirtu hogguma kaa bilisummaa bahamma bilisummaa Finfinnee dheyne malee kaa ammaa hu gammadde duruu. Ammaa hu gammadeen. Gammadde. Akka waan Finfinnee dhaqee. Akkas si fakkaatti. Aboo bishaara gaa akkana itti boo, haati tiyyalleen akka waan amma Finfinnee dhaqee halkanii guyyaa isaanuma laalta TV kanarraa. Wobuma laalta. Wobuma tiyya umeet. Du'aa inuma gootaa. Garaa cufaan na gubate. Garaa si gubate. Garaan na hin gabbaddu yaa Way ummaati. Garaa kana hidhadhee. Garaa kana akkamiin godha jeetiin akkanatti garaa kana if qabee. Ah, isaan agabuu jiranii ani nyaadheetumaan. Dhuga. Yaa Ijoollee. Yaa obo, yaa Rabbi, yaa Khaaliq, yaa Rabbi. Du'aa goota. Kana dhaabi, yaa Rabbi, ilmaan kiyya kana, yaa Rabbi, hugguu takka gammachiisi jedhee. Ah, akkasitti du'aa gootaaf. Aboo galatoome yaa ummaatii, yaa haadha tiyyaa, akkana na biraa ja'a. Maaliif yaa woboo jeetumaan du'aa godha halkanii guyyaa. Tiivuma je laaleetiin isaanuma kana laalee woboo akkana xiqqaa guddaan du'aa isinii godhu jira, woboo tiyya bakka jirtanii. Akkana xiqqaa guddaan laal isinii guutu. Dhagaa rooba cufa. Rooba oowwa cufa, hayyee. Keessa jiraatanii. Hayyee. Wayii nuti wayi nutti tolti, nyaanni fi dhugaatiin nu toluu dhabde. Abshira ummaatiyya, abshir, abshir yaa haadhatiyya. Finfinne gammanneemi, ammallee gammachuu waliin nu haa dhaabu kaa. Guyyaan gammachuu guyyaa isaan kaa Finfinnee keessa seenanii. Alhamdulillah, guyyaan sanis nu barbaruma mayi akkuma talabaan kana akkasuma gabatanii Abiyyi kam ta'u jira jedhan, darsa guuratee kana caca'u jira jedhan masaraa nigirtii san keessa. Inni achuma du'a qalamee. Qalameetuma du'a malee biyya biroon dhaqu. Biyya biroon dhaqu. Fuudhaniituma isa cicciranii garaa akkana gubetti garaa isa garaan isaa haa gubatu. Akkas godhan malee akkasuma garaan keenya qabbana. Haa hidhamuu haa. Akka duune kan jiraanne haa godhani. Haaya. Hayyee, gaarii. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Waboon itti yaadamu yetta. Lakki, hin ajjeefnu, hidhaa keenya Oromoon cufti akka muuziyamatti isaa halaaltu achuma keessa hidhaa keessatti yaaduuqa. Haati xiyya kaneetti wallaahi gaffuudhanii jette, cicciranii akkan duune akkan jiraanne isa godhanii, hanqa garaan nu gube, garaan isa haa gubatu jette. Manguddoodha jetta, ijoollee jetta. Salmaanoo, akkam jettaa woboomme? Woboo maal jettaan? Wobo win. Wobo is gonna win. Woboon maal jettaan mee, maal jettaan? I said Wobo win. Yeah, almost. Almost, almost. Almost, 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 almost. Insha Allah akkanatti kunoo akkanatti xiqqaa guddaan. Xiqqaa guddaan namni cufti du'aa isinii godha yaa hobootiyya bakka jirtanii rabbi isin haa jabeessuu jabaattanii itti fufaa. Qeeroo fi qarreen bakka kutaa isin isaan hogguu isin keessa jiran miila keessa mana ol hin deebisina jala deema wal gargaara. Oromootiyya bakka jirtanii du'aayitti jabaadha. Sunnaa teessan salaata rabbii keessan kadhadha. Xiqqashoon nu hafe. Baatii takkaa fi bultii 15 jee walleenuu bultii 15ttuu gad deebite amma insha Allahi duraan akkasiin tilmaammadhe baatii takkaa fi bultii 15 keessatti Finfinnee seenuun jee amma bultii 15 keessattuu Finfinnee seenuuf deemnaan see walleenuu kabeeke rabbii alhamdulillahi Oromoo xiyya saba kiyya gammannee gammadaa gammachuu teenya tana du'aayii haa godhannu abshira. Du'aa'iitti jabaadhaa bakka jirtanii galata rabbiitii si wallaallu rabbiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin sunnaa salaanne rabbii keenyaaf galata galchinee alhamdulillaahi jennee akkasi alhamdulillaahi jennee waboo teenya rabbii gadi waboo teenya galatoonfanne alhamdulillaahi rabbil aalamiin alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Wamaa rameyta iz rameyta walaakinna Allaha rama rabbiin haa godhu dhagaa waan isaanii insha Allahu rabbuna. Dakkan ta'an piipin aboo alhamdulillah isa guyyaan kun arra ajaa'iba maqaa namaatillee dhoonfadhu ammoo maqaa isaatiis hin dha'u ni beeytanii nama tokko ka piipii deeggaru alaabaa Oromoo hidhateeti dhufee beeyta asirra dubbate Oromoodha humaan nuti numa simannaa warra isaanii yaamu jira warra piipii kana ta'a ammoo ta'a qoraan taatanii walirratti hin guuraminaati dafaa deebi'a dafaa biyyarraa bahaa imaaraati galaa cinaan warri maallaqa qabdan warri kaanis dafaatii karaa gartee kunoo an alaabuma tanaan deeggara jee abaa'oo tana jala deebi'a jeen dafaa yaaboo isiniin jaaladha yaa piiphiitiyya jeeni beeyta yaaboo karabbiin deebise abshiraa nuti ni jaalanna malleedha rabbi isaan haa deebisu karabbiin deebisinii ammoo zulmiin irra kutte halaakaman numa halaakama maaliif zulmiin kan irra kutte ni halaakama kaa. Haqa Oromoo akkana dhiiga kana gannaqanii akkana Abdu Jabbaar nama haqaa dhaabbatu akkasitti du'u akka malee Haacaaluu akka malatti sheekootti akka malatti qeensii ulamaa amantiin takkallee tarraa nafin jechuu warra amantaa kanallee akkasi fixanii ijoollee xiqqoo akkasi fixanii mana namarra gubanii haadha ilmoo dura yaamanii akkasi ajjeesanii aboo hayni kun cufti yaaboo yaa piipi. Bardhiinni kun cufti haqa tahee zulmiin isinirra gannaqamtee isin liqimsite isin eessa baatan bakka itti baatan eessa jirti rabbiin isin beeksisee toobbaa deebitanii karaa woboo deebitan toobbaa teessan toobbaa ta'uu baattan cuundhuuraa fi dayyuusni waliini hallayyaa nuu qottanii gadheeressan arra isiniitti ukkaamama ilmaan manzeetii wajji. Ilmaan manzeetis gana laal waan Oromoo gootanni beeytanii karaa kafaa fi soqaa darsa keessan guurradha akka warra gartee taalibaan sanitti lafarra xuruuraa ka'a. Abshira Oromootiyya bilisoomne du'aa'ii godhaadha gammachuma tanaan na fide ni gammannaa fuulduraas insha Allah gammachuun teenya bararraan baratti yoo rabbi je'e. Warri Su'uudii keessaas du'aayitti jabaadha. Hayyuun keenyaas, hayyuuleen keenyaas, abaa ofii kaafaa oo warri biyya jiruus insha Allah abshiraani bahan. Duuti rabbi bira hin jirre du'an taatu. Waan rabbi si katabe malee waa takkallee hin argattu. Saniifuu alhamdulillaahi waa hundaafuu qabsoon teenya ni xumuramti yoo rabbi je'e du'aayii godha du'aayii wal quba haa qabaannu galatooma. Viva, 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 wobo, wobo, viva, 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 wobo, wobo, viva, viva, wobo, wobo, viva, viva, wobo, wobo, viva, viva, jalmarro, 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 viva, viva, jalmarro, jalmarro, viva, viva, jalmarro, jalmarro, hanqa dur bulterra buli, adawwiin tee dhumte, si ajjeefna je'ar, duuti rabbi biran jirre du'an taatu, rabbiin si baase, adawwiin tee duute. Adawwiin tee duute yaa jaalmarroo kumsaa dirribaa umrii barakaa qabdu si haa kannu Oromiyaa bilisoomsu Oromiyaa irra waliin nu haa fidu insha Allah wabootiyya viivaa viivaa. Nageenyaa jiraadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hedduu takkaan isin jaaladha. Oromoo tiyya qaalii tiyya. Taniin aariitti bahu, taniin xiiqiitti bahu, taniin gammachuutti baafadhu. Oromoo.